dubartii olleettii ta'uu yookaan haadha manaa jabduu ta'uun maali jennee waliin ilaalla jechuudha. Nagaa waaqayyo hunduma keessanii baatu akka fuultan akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa godha waaqayyo faasiratu baga nagaan dhuftanii yuutuubii koo jala kan jirtan hundumti keessanii jalqaba irratti mana kana sabiskiraayib godhaa ittoo isaa laayikii naa godhaa sheer naa godhaa hunda keessanitti isin jaaladha isin kabajaanii yaada qabdanii qiqa qabdan hundumaa immoo koomentii godhaa waa yaadan irratti isin dubbaa jechuudha. jalqaba irratti dubartii jabduu ta'uu yookaan dubartii ogeettii ta'uu jechuun መጀመሪያ irratti uumaa ishee sodaattudha. uumaa keenya sodaanna jechuun amantaa irratti amantaa keenya kabajanna amantaa keenya kabajannee immoo nama isin kabajna xinnaa guddaa uummata keenya kabajnee wajjin jiraachuuf jaalala namaa qabaachuudha. inni ta'an immoo kaayyoo fi kutannoo jireenya keenya fuulduraa irratti maal godhachuu qabna ani eenyudha akkamitti guddachuu qaba jenne jechuudha. fakkeenyaaf rileeshinshiippii keessa yennaa jiraattan jechuun yeroo amma footii warreen heerumin jirtan irratti dubbadha jechuudha. nuti warreen heerumin jirru jireenya keenya boriitii maaltu nu barbaachisaa akka nufi guddadhetiin bordaa'ima koo guddisaa abbaa manaa koo akkamittiin qabachuu danda'a mana koo akkamittiin bulchachuu danda'a jennee itti yaaduu nu gaafata jechuudha. maaliif baroota amma jiraannu kana keessatti gaa'ela namoota hedduu gaa'ela nama baay'eetu diigamee jira. gaa'elli isin keenya kan nama sanaa diigame jennee magaala keenyatti kun qabnu nuti gaa'ela keenya akkamitti qabachuu dandeenya isa jedhuu fi dhiirri wanta nurraa barbaadu nuti kabaja nurraa barbaadu jechuudha. abbaa manaa keenya hin kabajne hin jaalanne taanaan inni keessa yoo deebiin abbaa manaa keenya hin cabsinatee haala maatii ilaalatee kabaja ulfina laannu yoo ta'e baay'ee jireenya fokkisaatti adeemuu danda'a. kana keessatti garuu nuti maal gochuu qabna abbaa manaa keenya kabajuu qabna abbaa manaa keenya jaallachuu qabna. maaliif inni gaafa anaa fi abbaa manaa kee wajjin jireenya tokko gaafa eegaltu maatii isaa dhiisee bira dhufa atis maatii kee dhiistee isa bukkee kanarraan kan kee jaalalli isin gidduu jiru jabaachaa deemuu qaba. wal kabajuu ulfina waliif kennu lafa taa'anii kaanii wal teessisuun barbaachisaadha. kana biratti hiriyoota isaa kabajuu amma fedhii yennaa walitti buutanii abbaa manaa fi haati manaa walitti bu'uuraa firaa walitti bu'aa wanta walitti buutan sana rakkoo keessan lama taatanii teessanii waliin mari'attanii waliin furuudha malee orma yookaan nama sadaffaa hiriyoota keessan of gidduu gashuu hin qabdan. maaliif abbaan manaa fi haati manaa dhagna tokko jedhama caafni qulqulluun sababa kanaaf rakkoo jiru isin waliif furadhaa waliin mari'attanii hiikuu qabdu. rakkina sana keessatti warri gaa'ela qabatanii yennaa galgala wal loltanii jirtanii abbaa manaa keessan araarfattanii gid irraa fi naa dhugaa isiniin jedha waan amma baradhe waan naa gadiraa isin dubbisu isinitti jechuudha. abbaa manaa keessan araarfattanii gad hin buliina galgaluma sana araarfadha rakkoo jiru waliin furaa batalee warri daa'ima qabdan immoo daa'ima keessan fuulduratti abbaa manaa keessan kana goote hin jedhiina. yeroo inni bakkeedhaallee deemee dhufee garuu dhugaa isin jedha warroonni bakkee adeemee dhufu kabajaan ulfinaan teessas madda bishaan bircuqootti buusaa fi kennaa waan ta'e barbaade jechuudha. batalee dhiirri kabaja barbaada waan hunda keessaa kabajadha. kabaja ajati mana abbaa manaa isheen kabaju taanaan hin yaaddaa manatti galu hin cannaqama hin dhiibamu jechuudha. kana irratti kanaafiyyuu maal gochuu qabna abbaa manaa keenya kabajuu qabna hiriyoota isaa kabajuu qabna beeksisa isaa yookaan faamilii isaa kabajuu qabna. waaqnis kan nurraa jaallata innis kan nurraa barbaada. ani dhugaa gaa'ela hin dhaabbanne garuu barumsa gurguddaa argadheera macaafota garaagaraadhaan dubbisaa darbeesi odeeffannoo tokko biraan fudhadhuusi nan qaba jechuudha. kanaaf ani obboleettiin keessan kan isin gorsuu dhufe isin jaalladha isin kabajaa isin waan beektan koomentii naa godhuudhaan wal jajjabeessaa deemna isiniin jedha. gaafii qabdan hundumaa mana gaafachuu dandeessu ani isin kan deebisa arraa fi akkuma isiniin jedhee waa'ee kaadaa irratti hin fi mata duree biraa irratti isin dhufuu nan danda'a waan ta'eef ammasitti ni jajjabeessaa wal jabeessinaa wal guddifannaa garuu bakka jirtan hundumaatti jabaadhaa. ijoolleen golaadha ormaa keessa jirtanii borii akkuma har'aa madaa'imni keenya yookaan biyya ormaa kana keessatti rakkan jiru rakkataa hafaafuu hin taane kaayyoo manaa baanee beeknee jabaannee dhaabbanne mul'ata keenya kan maangaannee borgallee nuti immoo daa'ima godhannee jireenya gaarii akka jiraannuuf hunduma keenya rabbi haa gargaaru siin jedha. kanaaf immoo hin dadhabinaa jabaadhaa harri boomiti hin jijjiirama abdii wanta jedhamu immoo hin kutiina abdii keessan jabeeffadhaa wal wajjin jirraa wal wajjin wal jabeessinaa wal guddinaa warroonni yuutuubiin banan immoo yuutuubii keessan banadhaa isiniin jedha waaqayyo isin eebbisu naqanoodha.